Nama harka fuunee hordoftoota Weerqiituu biyya keessaa fi biyya alaa teessanii kan hordoftan maraaf nageenyi isiniif haa ta'u. Akkam jirtu? Nagaa keessani? Ani nagaa kooti, galanni ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Tole egaa, guyyaa irraa walitti deebinee jirra piraankiidhaan jechuudha. Qabsoon piraankii akkuma itti fufetti jira. Guyyaa irraa piraankii tokko immoo loomii Oromooti irratti hojjedhe jechuudha. Egaa gara piraankitti osoo hin ceeniin duratti waan nurraa eeggamtu sana like, share gochuu san hin dagatinaa isiniin jedha. Yaada qabdan koomentii jalatti nu barreessadha. Warri maamila Warqii Tube hin taane subscribe gochuudhaan gara maamila kootti dabalamaan isiniin jechuun jaaladha. Gamanumaan gara piraankitti isin ceesisa. Piraankii wajjiniin turtii gaariidha. Isinin jaaladha, isinin kabaja. Maali ijoo maanni? Bilbilan kaastuu ati ammoo. Bilbilli sirrii miti, dhugaa Waaqayyo sifan bilbila booduma yaama cufamu. Gizee naa bilbiltu immoo takka turee hin cufamu. Bilbilli kiyyaan hojjetu, WiFi hin qabu ani ishee. WiFi hin qabu. Yoomme? WiFi narraa fudhatanii jiru jarri. Maalidha? Guyyaa namicha wal lole. Namicha kami? Abbuma mana kanaati. Maalan taa'edha ammoo sun wannoon too shaayii roottoo shaayii tokkisaa ture. Meena dhishaara hojii yuutuubiin kun na hojjetu. Baay'ee dhuma. Hin bari'u? Hin bari'u? Narraa fudhatee rakkoo. Shuu? Narraa fudhatee jira. Wanni hundaayyuu waan fayyadamtu hunda isaatiiyyuu karaa kootti zooruu qaba naan jedhe isinis. Akkamitti beeka yuutuubiin? Natuu beektaa, guyyaa banee tan lafa godhee kushiinaa jiraayyuudha. Jumaan dhufee arge. Jedhe naan jedhe, maalidha kun naan jedhe. Achumaan hojjechuun ati waa'ee tajaajilaa faaruu namni irratti jedhamtu. Suruma bilbilli sin barbaachisu mana kana keessatti naan jedha abbo Ragaasa. Maal jechuudha? Biirootti na deebisiin jedheen, erga akka bilbila hin fayyadamne jette biirootti na deebisii jennaani, biirootti sin deebisu, biyya si galchaa. Biyyarree sin galchuun ni yaadaasa. Jechuun fedhii keetiin ala biyya si galchuudha seerruun eeyyamuuf. Seera kamtu jira, loomi? Hin eeyyamaniif, si gaafateeti dirqama. Yoo ati hin barbaanne ta'e mana biraa jijjiirrachuudha mirga guutuu qabdi. Giddeetadhaa si galchuudha mirga hin qabu. Yuutuubii kooree kanan kan hundatti dhamaa bahe. Na Yuusufiin kee maal taare? Paaspoortiin si furarame? Fedhi naan jedhe furate. Damoosa kee dhabuu barbaadda moo? Jijjiirri kaa jala. Ani immoo yuutuubii dhabuu naa wayya gaa damoosa koo dhabuurra. Jala jijjiirratti paaspoortii. WiFi malee hin jijjiira, daataan na didde koo. Na seessisuu dide. Na WiFi dhuma cufate godhi, yaada yeroo muraasa cufata malee siif. Naan kennu, takkitti erga cufate oduu naa kenne qaata naa kenne, guyyaa guutuu naa cufate oolu. Fudhate jala. Akkamitti bare garuu yuutuubii qabaachuu feete? Bilbila argee siin hin jedhu, bilbila kushiinaa godhee tanan bilbila naala arge. Jechuun ati yuutuubii keetirra seentee turte moo akkamitti fattashere? Ijoolleen laale, wannoo gubbaa jiru, liivii gubbaa jiru jechuudha. Itti banee tanaan lafa godhe, otoon sagalee ijoollee wayii dhaggeeffachaa jiru, eenyudha, mana eenyutu tureeyyudha, mana abbaa ta'e san raafadheeyyudha abboo argaa isaanii. Achirraa isaanii naasoo beektaa, otoon isaan dhaggeeffachaa jiruuni kushiinaatti lafa kaa'ee tanaan wanni gubbaa jechuudha, mashilaa gubbaa kaa'ee gara hojii deeme jechuudha. Innaa giseen dhufe nagarre, dhufee dhufnaan immoo mucayyoonis na bira jirti, maalidha kun jennaan yuutuubidha jetteen, isheen immoo hin beekti waan ta'eef. Jechuun ati dhaggeeffachaa kan jira jettee akkuma salphistee bira darbuu hin dandeessee. Mucayyooti mucayyoo Shakkii turte. An akkasitti naaf hin galle gaa fidi fidi naan jedhee jechumaan. Hara ani bilbila kootu narraa fudhatassee. Oduu kanumatti qabeetu kanuma viidiyoo garaa san laalaa ture. Si shakkuu wannu siin hin jedhu si homaa jiru sin gaafachuu dhaggeeffachaa kan jira jetteetuma qabu salphistee bira darbuu hin dandeessu. Yuutuubii banattee qab jedhee sammuutti hin galfatu qaba amma sanitti. Mucayyootu yuutuubiidha jedhee beektaa oduu mucayyoon qaddamtee dubbachuu baattee wanni hin jedhu ture. Hin dhaqqabu ture Yuutuubii jechuudha. dhaggeeffachaa jira jechuun hin dandeessaa yuuba. Dhaggeeffachuu miti gaammame kun liivii gubbaadha oduu viidiyoo ta'e okkee rakkoo hin qabu beektaa ijoolleen haasaa jiru liiviidha. Koleefis ta'uu argee rakkoo hin qabu. Yeroo sanitti namaan dhufu malee. Afura tubbo. Afuratu anis galanaaf Amma paaspoortii sirraa fuudheere. fudhate haa fudhatu. Qileedha naa seenu. Jaalladhamu. Qalladhe. Guyyaa guutuu kaawwame gubachaa tana olee maalan dubbadha. Kolfi. Umtuu nan aarsine, umtuu nan aarsine yuutuubii kanarratti hammee hamtuu ta'uu kootiin isa hunda keessa darbeera narraa fudhachuu isaa bichaatu na kaffa'e malee haa baddu. Maalan godharee erga fudhate takkitti as hin deebisu gaa mala jaraa beekta miti. Rakkoon qabu kaati paaspoortiitti jijjiiruu hin dandeessa. Suuta itti inni bee jijjiiruu hin danda'u paaspoortii ka'uus ta'e malee eeyyama keetiin alatti. Maalidhaan an jijjiiraree ani koo amma waayifaa hin qabu kun daatan immoo siruma cirraashiidhaa hungaa waa biraatu na haasofsiisuu dideera. Homaayyuu na seessisaan jiru. Ammaa miti as seessisu halkan sa'aatii meeqa? Sa'aatii 12 fi sa'aatii 1 gidduutti seenni suuta si jijjiirsisa. Silaa siitingii keessatti si jijjiirsa miti reekiroomii miti si jijjiirsisa. Gaafas inni taateen maalumaaf yuutuubiin banamuu sun dandeechi. Si'achitti deebi'ee bana cabe. Maal isii banna birqiidha argaa kee. Yoo yuutuubii taate yuutuubii waan fayyaa namaa ture yuutuubiin yoo taate wanna guyyaa takka baddu immoo dantaa itti kennini waan nagaa ta'uu keeti. Hojii keessarra jiraachuu keeti waan nan isa. Afuratan. Yaa saayisaa wajjin walitti dabalachuudha. Saami shaayii jalaa jirti. Yeroo tokko yeroo ta'e. Halkan rafin jedhe namichi taabule. Yuutuubii dhiise. Akkoo gadaa gada gada. Maanni wanni dooma. Loomii ta'u biraan kitaate dhugaadha. Wallaan ni jirtaa jira. Daakannaa hojjechuu dida naan jetta garuu si shakkaatan jira gogeetti. Talame. Inuma si argadhe bucheetu. Waay jiruu ko. Wallaan balaa taatee taatee. Sudoo kisu godha yeroo biraa kanatti natti dhufte. Akkana taatu biraankii. Waay biraankii. Gamaan bilbilli kiyya sirrii miti beekta gizeeti naa bilbiltu gizee si bilbilu qabsitaa jechuudha. Mee loomi maaluma sitti dhagahame? Natti dhagahame. Dhaga'amu waan ta'eef yuutuubiin fudhatamti jechuun ani homaa natti fakkaata. Galatoomi. Fudhatamteedha garuu ati akkaawuntii biraatiin nu deemuu hin dandeessaa. Waan nama fayyaa namaati beeku. Garuu immoo si galchuu hin danda'u waan ta'e bakka sanatti si shakkee malee. Beektaa. Beektaa loomi namni tokko tokko maal seete gaafa yuutuubii irraa fudhata yookiin yuutuubii isaanii yoo ta'e dhugaa siin jedha jechuudha. Ofitti gaddanii boo'anii maal jedhu jechuudha. Garuu yuutuubiin yoo badde yuutuubiitu deebi'a. Inni guddaan kan barbaachisu dhugumatti fayyaadha jechuudha. Ilmi namaa kamiyyuu kan fayyaa qabu waan hundatti iyyuu ni dhufa. Kanaaf immoo osoo na jalaa badees akkaan hin kaffaanes akkaan immoo hin gaddine nan beeka maaliif. Oduu gocha sila gaarii bareedu gochiseera. Abeet kan hundatti labsite, abeet akkasii jedhee hedduu. Kanaaf biraankii taate galatoomii maal asi jedhama marsaa lammaffaa deebinitti dhumu. Ara inni akka suutu deemu goota biraan dhaabbichi lafa guyyaa muuzi yaadatan oole googiyatti. Tole, siifan bilbila. Galaa galgala mama mi'eeffattee biraan kanaan haadhofti. Galatoomii, biraankiin kana fakkaata yaa jalasoota koo. Maaliif dhalli rukuta? Amma kutaa lammaffaadha walitti deebinutti. Isaanii yaadanii waliin ta'ee hordoftoota keetii walitti deebisan bilookisi godha lamma. Loomi koo sin jaaladha. I love you, I love you too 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 so much. Narraatu wajjin narratti tustee. Egaa hordoftoota kiyyaa, piraankiin loomiin dhugaa dubbachuuf jechuudha. Na jajjabeessite, osoo na jalaa badees ta'e fayyaa kootiif naaf hawwite waan ta'eef, namni nama jajjabeessu, namni immoo waan badirraa nama deebisu dhugaa baay'ee namatti tola. Egaa loomii har'a argadhee jira. Asirraa waa hubattu yookiin waa barattu jedhee yaada. Yuutuubii baduusaa osoo hin ta'in, namni namummaa isaatiin yoo jiraate wanna jiru sanitti ni dhufa jechuudha. Yoo fayyaa qabaatanis wanta hawwasan itti dhufu jechuudha. Inni guddaan obsa qabaachuu fi fayyaa qabaachuu fi kaayyoo qabaachuudha jechuudha. Kanaaf hedduun isin jaaladha, hedduun isin kabaja, hunduma keessaniyyuu galatoomadha. Like, subscribe, share gochuu hin dagatinaadha. Yaada qabdan koomentii jalatti nagaan isinin jedha. Nagaan naa tura.